Gamay mai sagali na kafe di dedi di mati dani. Abang kata kumbaya jarra kan dua seninjala. Nampaknya gaul dah. Malay dubi nasu gaung kap dua nampil leolah jessung kap turu. Tada tada rumah agoru jibat rumah agoru. Garu walaman arge arras mana madras nundu tijur. Orri motum matis orri abah matis nusobajiru isin sobajiru. Orri abah ti kata thille sosobajiru. Sosob bilen entau sob nillen entau dua seninja. Dubi kan sering tengkes sebab aku mungkin beruat dadat ya itu. Wani doktor alam kasus, lugar raga bohun jira. Wani ibu daud janis lugar raga bohun jira. Sob ni fakak kesan ani kubetika bu dandol leh jira. Amba sang kes demun bayi berbaik sana tempakatu. Wani anu romot demu berbadu. Hal lama kun wani dunia makanes. Wani dunia itu kubal cisa jiru. Wan kapso ummat kana gatik kes, wan cah umsa kana gufat cisa jiru dah jechur. Wari aboti gada sosobu odiftan, wari dapat lamanil le sobu odiftani. Furman ni anak ilmu romoto kotti, akana madubi tan sirriti bayakotti, akawau kesat dalate opido jalat gudatet isinetti mujur. Kones aboti gada wan gudan isinetti muan, isin gorsu akil mak kesanitti, obodaudin. Aja jeda bersih, waran ni hagal ujeda asmat tu ada sensi sa. Oma, aku mana revu jedet, aku mana revu jedet, wan ini terres, komin ini terres, hidun duga kau, komin terres, sungaru waran akan agal cu, wan isar orgu miti ya cu. Anak jajot waran abak dad dajiran, kallat tingkun nama itu bisajar. Aku media tiyanit, rum panis kanjan. Dalam ni kun, aja jauh kat dalam suatu hari, nubuia berunta morat galulaf kopi dah jiran jiran je cula. Hoganota jarumnya kan kes jiranis, hendu isani tu bisa jiran. Karena kan muru dan dau amma, oma wanita tu lunjiru, nama nucina jiru, anggap hakiya nama bakiya, obadau ribsat kerja isani ti. Karena irairan kabina, sawalen tulina, yoduga daf, oromov kapsofna. Biarkan aja esifna. Jalan ubira kufansan, gati tigo nakan jantate. Obodau ribsa, aruma, labsa, dabar Sudan, waran ni akagol, wacu garasaniti. Gamor ODP tenis, kul kulu fakhesani dia cuni. Soba, gabadura, gabe ertrade muturan, kesan ture kubang kaba. Kami sedap faham berbaca. Soromo jitu ti aboti gadak abad dadema yenan aboti gadak isani gadema isani. Lama. Erga dah ni kunis galih jitu ti aboti gadak bayon ni. Rakko nak kena kan umam ni. Soromo jitu tu legal tena kau umam move. Waltaji ko pesani turun. Waltaji san kamfashals. Abba gadak wajilat dia me kan dorsi se. Nuar ragar garis kan dorsi se. Aboti kabenya ragar garis dorsi sa turun. War remote umma terlen. Sani asis, yero manggudon kara walak gademan. Oso manggudon, nama tubis udah mampir hinggain. Manggudon debia isim pitu ada ni jadi soda cisa turan. Erga manggudon a cikainin keji ba media dan dabar sani manggudon tu mampte sa mampte ya caturan. Isirit timu oromo, mo tu makana kes arari oromo kes akaim bune kabar badu. Serna harom sa mademu kana kes kanjiru. Wajarif dalagaf syaitan berarti ku kanim beine jira ya cu. Kanaf, okay? Kanaf, Doktor Alamu. Tok apa Doktor Alamu? Ima kena retuan tu batu file nanggaluan. Waligal tengkan jiru. Ada beli semua umat berdau fati ti. Mautum mana no romia jidut ti. Amalat ti taet. Syari wayanin lafaket ti ke sabau di deh ti male. Ima mautum ma bakabuet am seru hingkap. Okay? Aki gono, aki gono romo. Dubin deresinu. Hindu tulu duga oleh timnya danggal lah. Jika sedet, yero kanat silanwarra, silanlo kopom. Yero kanat tiarra, abenya, abenya apa wajan itu yang bimbing tikko senarat, kami itu misom senarat tujuan lah. Amo ni tahu, bodaudil len, aja jahat bersu. War mautum malen, kijib duf kesa bahasa ni, war walinuda uf kesa bahasa ni, uf kesa bahasa ni, waran bilisum ma oromo kan oromo uf gadibahe.
namni natara jiru kun ajaja waraana turan jechuudha. Hedduu warri as keessa jiru obbo Dhugaasaa dabalatee waraana turan jechuudha. Ijoollee irra jiran kan qofa miti. Warra jiran kana kabajaa isaanii malu itti godhanii mooraatti galchanii leenjiin barbaachisaa kennamee fi waraanni kun humna nageenya Oromiyaatti akka makamu akkuma gaafa duraa walii galan ammas waadaa san haaromsuu qaban. Kanuma kan ta'uu qabu jaran. Kana alatti abbootii gadaa manguddoo Oromoo ija keessa irraa naan bisa. Ani isinitti himu ani nan beeka jara kana isintu sirriitti hin beekne. ABO keessatti hin dhaladhe nan beeka hunda isaanii. OPD mataa keessa natumaa turte nan beeka hunda isaanii. Sirriitti ani isaan beeka. Wajjiin hojjadhes isaan gara fuulduratti baasuu irratti illee wajjiin hojjadhes dhugaan jiru jarri kun walamanaan turre. Icitii tokko isinitti himu. Nu asii ijaarsummaa jenne handaara keessa deemna. Asii walitti isa hin qabna. Obbo Daawud Baan Harargeetti osoo nafin mooraa waraanaa bananii leenjisaa turan. Dhugaan kana ka jiru. Akkuma torbaan darbeetti illee dhaqee dubbiseetti hin jiru. Jarri kunillee asii araara jechaa asii nu sossobaa waraana isaaniis cinaa Somaaliyaa irraa kaasanii cinaa Eertiraa irraa kaasanii Wallagga galchaa turanii jechuudha. Har'a ummanni Wallagga ummanni akkasi qabsaa ture suni halkan warri abbo Daawud ibsaa guyyaa warri alamuu simee uummata shoorar keessaa jiran. Kanaaf dubbii irra qaqqabnu obbo Daawud kabajaa guddaa wajjin sababa ati tarreessite waraanni kun mooratti galee dhaama yoo jette wajji dhaamna dheenee mooraa san keessatti shakkiin akkasii yoo biiraa taate sababni ta'uu hin danda'u. Dhimma nadii gammadaa yoo taate si qofarraa miti ABO qofarraa miti uummata Oromoota irraa badanii wajjin qabsoofne bakka isaan bu'an agarsiifna jechuudha. Roorroo bifa adda addaatiin jiraattu sababa 19 tarreessan sa yoo ta'u taate hubadha biyya kanatti hin ceene yoo kan jedhu taate dhaabni tokko keessa harcee ta'uu hin danda'u. Isin wajjin qabsoofna garuu wanni waliin sobne immoo jira. Hamma waraanni sun daggala jirutti. Asii isin gargaaruullee hin dandeenyu isin asitti wajjin mari'achaa waraanni keessan achi wal dha'uu hin danda'u jechuudha. Kabiraa namuu ka beekuu qabu. Mootummaan amma jiru ka ODP'ti jaalannis jibbines. Amaanaan ce'umsa kanaa ka kenname Abiyyi Ahmeditti Lammaa Magarsaatitti. Kana ka beekamuu qabu. Mootummaan lamaa miti kan jiru mootummaan tokkicha. Mootummaan kun rakkoo yoo qabaate hin gorsina. Itti iyyina abbootii gadaatti manna yoo didan akka barnetti karaa itti cufne hiriira itti baane likki itti galchina malee qawween itti hin deemnu jechuudha. Kanaaf abbootii gadaa dubbii haa gabaabsinu. Dubbiin gabaabsu wayya. Waan gootaniin yaadallee nurraa fuutanii qalbiillee nuun hirina. Wallee nuun olchiisina gahe. Waan gootan jala nu gaafadha. Daawud ibsaatiin gadi bahee har'a isin duratti. Har'arraa kaasee lolli haa dhaabatu. Har'arraa kaasee waraanni bilisummaa Oromoo ajanyi itti kennamee jira mooratti haa galuu haa jedhu. Jarri kana yoo kan godhu taate yoo jara amanuu baate anaafi bayyanaa sanbatu manguddoo biraa dabalannee waraana kana bira dhaabannee mooratti galchinee waan barbaachisu hin goona. Kanaa achitti yeroon walgayii teenye yeroo leefu biraa qusoosne uummata keenya shawwadaa jirra. Hundi kenna. Tibba darbe. Obbolummaa bira dha'inee waliin mari'annee paartileen kun walitti haa dhufan jennee paartii 14 asii finnee tokkummaa jennee uummata keenya harka dhoofsifnee torban osoo hin ga'in qalbii cabsine. Torban osoo hin ga'in wanni lafa geenye sun agarraa paartileen sun walitti dhufanii hin jaaramne jechuudha. Kanaafi ofiis sobne walis sossobaa hin deemnu obbo Daawud labsa dabarsi waraanni haa galu isinilleen hattuu fi warra shayxaana ta'ee nama lolchiisu. Ka olola gandummaa fi naannummaa mootummaa Oromiyaa keessa galchee isin bira taa'ee uummata Oromooti irratti gandummaa labsu murnummaa labsu uummata keenya addaan kokkootu of keessa baasa kana godha. Kana yoo ka gootan taate karaan hin dhufa. Yoo kaan immoo callifnee yoo kadi sobaa oollu taate of sossobaa biyya tanas kokkofalchiisatuma qiletti galchuuf deemna. Kanuma jechuu barbaada. Noof oolcha galtooma.